Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u, ulaa jirtaniif bakka jirtanitti ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu saba Waaqayyoo nagaa keessanii. Waaqayyoo inni nagaa keenya ta'e maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Baga jiraattanii guyyaa har'aa geessanii dhaloota Waaqayyoof hojjetu taatanii argamtanii akka kanatti saba Waaqayyoo sagalee Waaqayyoon dubbii Waaqayyoodhaan sooruudhaaf iddoo kanatti tajaajiltoonni argamtanillee baga nagaadhaan dhuftanii akkasuma waldaan Yesuus hundaa danda'a waldoota garaagaraa kan waamtanii akkasuma galgaawotallee hojii Waaqayyoo hojjetan akka isaan hojii Waaqayyoo iddoo kanatti hojjetaniif saba kanaaf afeerraa gootaniif Waaqayyoo isin haa eebbisu isiniin jecha. Egaa nuti waldaan abdii dhalootaa akkasuma tajaajiluudhaaf tajaajilamuudhaaf isin biratti argamneerra akkasuma fuula Waaqayyoorratti illee argamneerra. Kanaaf ani amma yeroo kana faarfannaa qabadhee fuula keessan duran jira waldaa abdii dhalootaa wajjin Waaqayyoon tajaajiluudhaaf dhufnee argamnee isin gidduu waan jirruuf akkasuma sabni Waaqayyoo hojii Waaqayyoo hojjechuudhaaf bakka garaagaraa irraa iddoo kanatti argamtan baga nagaan dhuftan baga Waaqayyoo isin gargaare walii wajjin Waaqayyoon waaqessina faarfannaadhaan gooftaadhaaf galata laannaa karaa hundumaa Waaqayyoo waaqeffama sababii ta'eef. Hallelujah. Abeet humna Waaqayyoo, abeet gargaarsa harkasaa, abeet akkam godheen ibsaa, abeet humna Waaqayyoo, abeet gargaarsa harkasaa. Abeet akkam godheen ibsaa, gaarummaa keetu anaa wajjiniini yeroo hundumaa, ofii diinni koo galgalaaf gaanamaa narratti gungumaa. Gaarummaa keetu anaa wajjin jira yeroo hundumaa, ofii diinni koo galgalaaf ganamaa narratti gungumaa. Fiixaan hin baanee fi yaadni diinni yaade narratti karoorfate. Waaqayyoo koo barruun kee na baatee baay'ee naaf ta'e. Fiixaan hin baanee fi yaadni diinni yaade narratti karoorfate. Waaqayyoo koo barruun kee na baatee baay'ee naaf ta'e. Gaarummaa keetu anaa wajjiniini yeroo hundumaa, ofii diinni koo galgalaaf ganamaa narratti gungumaa. Fiixaan hin baanee fi yaadni diinni yaade narratti karoorfate. Waaqayyoo koo barruun kee na baatee baay'ee naaf ta'e. Fiixaan hin baanee fi yaadni diinni yaade narratti karoorfate. Waaqayyoo koo barruun kee na baatee baay'ee naaf ta'e. Wallaalummaa kootii jalqabdee na eddeem kunoo ammarraatti. Sin dadhabee jettee na nuffitee dadhabbii koon ilaallee mati. Yeroo hundumaa iji kee anaa wajjin deemee na to'ata. Olmaa kee ukkamtee yoon dhoksee nama miti seenaatu na gaafata. Wallaalummaa kootii jalqabdee na eddeem kunoo ammarraatti. Sin dadhabee jettee na nuffitee dadhabbii koon ilaallee mati. Yeroo hundumaa iji kee anaa wajjin deemee na to'ata.
Oolmaa kee ukkaamsee yonnoosee nama miti seenaaf nagaa bataa yeroo hundumaa iji kee ana wajjin deemee na to'ata. Oolmaa kee ukkaamsee yonnoosee nama miti seenaaf nagaa bataa. Wallaalummaa kootii jalqabde na eeddeem kunoo ammarraatti gooftaa koo. Sin dadhabee jettee na nuffitee dadhabbii koo ni ilaallee batee yeroo hundumaa iji kee ana wajjin deemee na to'ata. Oolmaa kee ukkaamsee yonnoosee nama miti seenaan nagaa bataa. Yeroo hundumaa iji kee ana wajjin deemee na to'ata. Oolmaa kee gooftaa. Oolmaa kee ukkaamsee yonnoosee nama miti seenaan nagaa bataa. Gaarummaa keetu ana wajjin jira yeroo hundumaa. Ofii diinni koo galgalaaf ganamaa narratti gungumaa. Gaarummaa keetu jedhame. Gaarummaa keetu ana wajjin jira yeroo hundumaa. Ofii diinni koo galgalaaf ganamaa narratti gungumaa. Fiixaan hin ba'u biyyaanni diinni yaade. Fiixaan hin baanee fi yaanni diinni yaade narratti karoorfate. Waaqayyoo koo barruun kee na baate baay'ee naaf ta'e. Fiixaan hin baanee fi yaanni diinni yaade narratti karoorfate. Waaqayyoo koo barruun kee na baate baay'ee naaf ta'e. Nan dubbadhaa maleen callisu amma dandeettii koo. Jedheen dubbadha maleen siif hin dhiisu koo. Nan dubbadhaa maleen callisu ani amma dandeettii koo. Jedheen dubbadha malee gooftaa siif hin dhiisu koo. Gaddi gaadiina koo aduu sitti dhiyeessiin immoo. Miila koo ol fuudhee sirra na dhaabeera waaqni koo. Gaddi gaadiina koo aduu sitti dhiyeessiin immoo. Miila koo ol fuudhee sirra na dhaabeera waaqni koo. Abbaa jabaan qabaa kana nitti amane. Sin buusu naan jedhee waadaa anaaf galee. Isan yaaduun olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo innoo na boonsisa. Abbaa jabaan qabaa kana nitti amane. Sin buusu naan jedhee waadaa anaaf galee. Amman yaadeen olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo innoo na boonsisa. Yesus innoo na boonsisa. Abbaa jabaan qabaa kana nitti amane. Sin buusu naan jedhee waadaa anaaf galee. Amman beekuun olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo innoo na boonsisa. Amman yaaduun olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo innoo na boonsisa. Amman yaaduun olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo gooftaan na boonsisa. Abbaa jabaan qabaa kana nitti amane. Sin buusu naan jedhee waadaa anaaf galee. Amman yaaduun olitti hidhame. Amman yaadeen olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo innoo na boonsisa. Amman yaaduun olitti ammi gargaarsisa. Dibata isaan kunoo innoo na boonsisa.
Amman yaaduu lolitti ammi gargaarsisaa ammi gargaarsisaa dibata isaan kunoo innoo na boosisaa. Amma beeknu lolitti ammi gargaarsisaa ijoollee ammi gargaarsisaa dibata isaan kunoo innoo nu boonsisaa. Amma beeknu lolitti ammi gargaarsisaa gangooftaa ammi gargaarsisaa dibata isaan kunoo innoo nu boonsisaa. Abbaa jabaan qabaa kanan itti amanee sin buusu naan jedhee waadaa anaaf galee maarri abbaanoo. Amma yaaduu lolitti ammi gargaarsisaa dibata isaan kunoo innoo nu boonsisaa. Amma yaadnee lolitti ammi gargaarsisaa firaa ammi gargaarsisaa dibata isaan kunoo innoo nu boonsisaa. Waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa waaqeffannaa gaarii yeroo gaarii isiniif haa ta'u ulfaadhaa saba Waaqayyoo eebbifamaa.